منصوران ولا لك بقى جول لفينتين يا تاجر هاي قلنكو ربي سيكا قمتشو لفر قمتشو عركينو ربيكو نو مامي سلام بيو منصور اكام جرتا فيادا نقادا بايسي جال لنا بايسي كبجنا يا اكو مبيك توتي سرتي دلقيت وري كلوركسي منامن جد ايه كلوركسي سنجيلة ارتي كبغرو يو منصور تاي ارتن اوغا ما بوم بيو هنتا انجد كيم جاتينو اني مو كلوركسي اوغا جد ايه انقدى بهيغا رب ما نام بيسي كيني وان تاتي جدي وانو في وان تاتي في شي وان كيني قتي تاتي النبا يسي قابا النبا يسي جال لنا ياو منصور منصور جتا يعني جول ليه الدون نقافة تلقا داينا ياو لقاس تودن داقرو ربي سبرينا فاكهن منجريني با يه الدو تاكس دين كيسي فتا والله والله garu mansur bekta wan sitima kanandura bekta jalalun uga jalade duge ture dagabbi si se bekta amma irade ben uga mo mansuri fi muca sanatun dugu di se jira de si la mansuri duga de heddu dagabbi si kanandura duge ta jalala Susi Bartetti amma Mansure Bartetti Ah Unate qaqoccheñ lanta baqattaw biye Ah Somebody would the show tatatash neber malenno Betam nemo wodaw ska zare kafite ayqafam lela wend ma lemelmed rasum bi bloy anta sitmata dess bloy neber yaw wuddo nakloro والله بايس سجال انا بودا شمرنكو ني سياوت نو سكان ارغوجل كبي ويكو كان ان مور فيود مارغتشو داف جدني مور جرس تيم بكمو جدني تو مالي ذات نو سيريس جست فن نو يمسرني انجي مال يعني ديريتكو دوامتا اسلاماتي دي قال الحمد لله عفو تعالى عفو تشو دنديو من دم نو ما عفري اولي اكمغو نغاز garu maini wanti guddani nu oromo tani alhamdulillah salama tani betelay oromon bayinan social media kanarat mur youtuber rat tiktok ir amadu fe kanarat amma tinno she kamulla tajiru male kana ndur dufne du ma sawun sudan nabar oromo ma du makenya sawun sudan na wan qabnu kanan qaba jenna ya sawun sudan na sigale sinaru moromo afanu moromo kan asabu matan sa wan guddada an anafi wan guddada annama siyasa miti dama business ojetu da garu kanu wargachun carra guddada nuf amma bayina nagarte tote social media kan ratis ni youtube ratis tiktok ratis namoni ke ninjira nu bayina kanab jinna dufuni mo numa garkara beta oromo mani wan guddada oromo tate I don't know and what did man kabo ne jechan kabo wa orumma kan mali dibsura kadan damu ayira kisada orumman maluman le karaka min le su wanden de subiti wan guddada rabbin diga ke ne kaisa kan ni kai jiru wan guddada da kanafunan kanu makana asuma dufne akuma kana sawun followers sim bayechun namni
jibbiinsa warri irraa qabanu lakkaa Oromoon akkanaas jira, Oromoon akkana uffatus, Oromoon akkana haasa'us, Oromoon akkana nyaata akkana nyaatus, Oromoon akkana miidhagus waama jirruun seenu kanaan dura. Amma gin jirra jechaa jirra alhamdulillah. Siyaasa haasa'an jiru wayii siyaasa haasa'uu barbaadeetu hin ta'in just Oromummaan hundi keenya mataansaa ammamma kan xiqquma ishee akka garaa keenya haasa'uu jalqabne sooshaal miidiyaa kanarra dhufuu kan jalqabne kanuma kana guddisuun immoo nurra jira bari. Dhugaa keetti Mansuur maaltu jira sitti fakkaate beekee amma dura jirtu dhugaadhaa keessattuu sabni akka Oromoo Itoophiyaa qofa osoo hin taane gaanfa Afrikaattu baay'ina uummataatiin akkuma sana ammoo siviilaayizeeshinii biyyattiin qabdu keessatti sirna gadaa keessatti hawaasa isaa kontirool godhee bulchuu wantoota garaagaraa keessatti jechuudha sababa laadha garuu itti fayyadama miidiyaa irratti baay'ee acuucamee jira biyya sana keessatti seenaa sana keessatti miidiyaa jechuun yeroo amma qawweedha rasaasa. Fakkeenyaaf atama biizinasa irratti nama hirmaatudha nama siyaasaa miti biizinasa hirmaattu sanarratti osoo miidiyaa irratti aktiivitiin gootu ta'eeti kallattiin waanuma qabdu sana piroomoot gochuudhaaf iyyuu qaama biraa barbaada jechuudha just like sponsor yeroo naakaan tarfa fallagahu sponsor litti adarginu miti fallagahu mukniyaatuun hindi astawaawu wiqqet maalatu na'u ati garuu ofii keeti miidiyaa irratti baate hawaasa kanas kallattii garaagaraatiin gargaaruun akka danda'amu qeerroonis yookaan ammoo dargaggoonis woxaatu wada wucii woxxitoo sartoo raasuun hindi qayyir waan jiru kana jechuudha hojjetee jijjiiramoo akka dandeessu beeksisuu keessatti dargaggoo kana kakaasuu keessatti shoora guddaa baachaa jirta dabalata irratti immoo biizinasuma dhuunfaa keetiin nan beeksifattas hojjettee yeroo ammaa feesbuuk irrattis tiiktookii irrattis akka gaarii pabliik figarii taatee jirtaa namoota baay'ee barsiisuu dandeessa namoota baay'ee si daawwachuu danda'u namoonni baay'een meeshajii kee salphatti argachuu danda'u waan ta'eedhaaf jechuudha kuni namoota kaan birootis baramuu qaba fakkeenyaaf abbaan qabeenyaa biyyattii keessatti baay'eetu jiru hedduun isaanii garuu of dhoofu sababiin isaatis fakkeenyaaf adii obaatee miidiyaa irratti akkana sochii wayii gootee jettee yaakka abdaal indazii na'u indazaa na'u maanarii hawaasa sana keessatti hin beekamne tokkotu jira beektee namni tokko waan qabu tokko hankanan qaba fakkeenyaaf yoon ka'ee sa'aatii tokko araba bitaddee dhufe mallaqa kootiin sa'aatii kana bitachuu barbaadeen bitattee jedhuun agarsiise gurreenyaan yookaan hin tasaastu'aallu mukniyaatu fallaggii agarrakkuutu nagarra hundaa sa'oo katamachaachaa kan ila yaamaara nagarra nasuulaa hin taamaara hin xaqamuutu no minim leelaa seensee la'u yooti tole fayyadamuudha atis waan qabduun fiddee jechuudha hawaasa beeksisaa qarree qeerroo kana jajjabeessaa jechuudha dabalata irratti immoo sasi sila jechaa turte jechuudha kutaa biraa irraa yookaan naannoo akkasii irras namni akkas bahee mul'achuu jira waan jedhamu tokko jirra possible hin danda'ama waan jedhamu wayii namoonni sammuu isaanii keessatti uumuu danda'uudha qabu Haayilee Gabrasillaaseeti moo eenyuun yeroo tokko hiichaa laalee yaala hoona ajandaa maalat no maninyaam humna gaalamaa dhagbasi mirilaa keetinyaam lokeeshin keetinyaam moota ayyuu hiichaa laalee miilawun manfas baraasaa jiruus dhiyaanuu runo meseeji waan biraan qabu waan dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko natti tola viidiyoo tokko kaleessa sirratti waraabeen ture mindin noo jiikoche mansuur lejuun salaamaa saattaachuu tokko hayaa asaan mansuur normal yaa wadaw menshin silemiderreg silenee nagar si menshin ust noo mugabaaw ne bebizaat beyyede rindam salahoonen ene menshin adrige yallo izaw posun suppose kawraasu posun adrige yallo enna ሴቶች ኦፍ ኮርስ አብዛኞቻቸው ምንም አንተ ጋር ሌላ ለሌላ ግንኙነት ወይ ደግሞ ለሌላ ኬስ ሳይሆን ለጫወታ ነው ፈኬኛ ብለም ቶኮ ይሮ አጀንዳ ወይ ሲጎረችሁ ጀዱ ነው መድቆ ቤክያቀስ ኡመተ ብረት ሙላቱ ወይ በርባዴ እረ ኬሰቱ አውጀታ እንላላባ ፈኬኛ በሙቻን ስር በከዚህ ቴስር ጉደሱ አናፊዮካን ዲረ ቶኮ ይቲ በሶሽል ቢቴ አንገስ መራ ቴንሽን ይርገቱ ለምን ሞ ሚዲያ ረት ይሮ ማ አክቲቪቲ ቀቡ ቶኮ ይሮ መቃሰ ሜንሽን ጎቱ ቪወርስ nama sana kan hordofu san biidiyoo tokko hordofu oromoo maqaa koo miti waan barbaadeen fayyadame oromoon akka barbaade akka nu godhuun barbaada kunoo laa kunoo akkan sila siin jedhe oromummaan itis inni i don't know mina aynat fiiling indaallee nyaalaa qabanii bazii anaa caalaa moo gaafa tileettu siyaasattis garagalchuu gatii danda'uuf moraalaawaaaaaa i love that bakka anna ana menshin gochuu miti viidiyoo ani ko baay'ee duwiit amma intalaaf duwiit godheeraan namni biraas just it's fun kana kana qabaachuun waan guddaadha oromoon humti xinnoo ishee beekame yennaan oromoon hindi kaan immoo isatti qalle deemoo beekame min is nothing is no problem nothing waliin wal guddisuudha akkama fakkeenyaaf dambiin tokko keessa irratti maxxantuu ta'e ofiifis ballatee dambii sanarra darbee lafa keessa seenee
deebii ofii isaatiin of danda'ee dhaabbata jechuudha. Sabni kun ammoo waliin wal qabatee yoo jedhee jedhee mul'achuu danda'a, beekamuu danda'a, wal beeksisuu danda'a. Hojii guddaadha kun. Akkasii nasriin kun si barbaada. Ayyaa alaikum salaam naguma. Mansur balaallee ijji motor yeneenaati. Gommaa ammoo ka chaayinaa. Motor hundi Ameerikaan yaamataa kontiraachuu jiru xiqqeeyyaraallachu. Ayyichi mansur ee baga naga jiraatti baay'isame ati soddaa gootilleedha. Soddaa. Haadhi manaa koo warra ilu abbaa boor mucaa magaalaa mattuuti. Anammoo ijoollee arsii asaasaatiin. Wow, that's good. Anna baay'ee illee akkas akka maammii safaa qalam qalam biyya maawuraa taachilu. Miganaatu maamaachiin sana hundi respect of baan nagaraale. Waluma baruu malee maal asirta boo. Hawwii jedhamti kino mucaa ilu abbaa booraati wal barataani. Mashaallah, mashaallah. Hawwii fayyaa keeti. Wal baradhaa warra isaa kanaati. Akkami? Nagaa alhamdulillah naguma. Fayyaa keeti? Nagaa alhamdulillah. Bachoo beektaare? Bachoo hin beeka. Gabaa guddaa darbee, kamisee darbee, achitti na laddeen. Ani immoo mattuudha paarti Lubbee. Tullubbeen beekta? Tullubbee sirrii maarri man beeka. Tullubbee na dandee buna feena dur. Kana birruusaa hafa ni jira. Barreeffama. Sirrii. Mashaallah. Fayyaadha akkamii? Maatiin naguma? Hundu nagaa alhamdulillah. Itti migaan waa kabaju dinnaan karaa maatiin itti dhufna. Anuu garumaa fiidhee barbaan suuree. Endamaa mee milaasee illee alaas rastam kutu kubbasaa migaanaa. Arsii kana tu yoo mammaakammaa jedhan beektaa yeroo baay'ee kun arsii kun mammaaksaan haasofnaa. Soddaa fi damman duudhatanii jedhanii beektaa. Dammi akkas yoo sabatti godhaniin jigaa soddaalleen ammoo nama jalaa yoo qaqqabanii waan ta'edha. Akkas irruma adaba qabanii beektaa sanaaf soddaaf damman duudhatan jedhanii yoo qoosullee yoo maatiillee suuta haya'aan qallanna. Osoo nama biraa ta'ee ilaalchaa. Soddaan sodaadha akkasii mansure baay'ee si jaalannaa baay'ee si kabachaa. Mullee akkas miidiyaa kanarra bubbullee rabeerra jaarsa kana wajjin jechuudha. Biyya tokko keessa jiraannaa yaa'u biyya Yuunaayitid Arab Emireet Dubaayi biyya jedhamu kana keessa jiraannaa nu lamaan iyyuu. Akkas dhuftee biyya yeroo bareedaa waliin dabarsinu abdii qabna as geettee. Namni Oromoo takka biyya kana dhufee kan hin dubbisin deemee jiru. Dooktornaa fi haadhi koo tokko asaa hin fakkeetini beektaanii biyya keessa jiraatanii. Gammataa olaanaa fa'aa warra biizinasaatii Finfinnee keessatti as dhufanii yeroo baay'ee bareedaa waliin dabarsinee biyya kana daawwachiisnee warroota nu biraa deemaniidha. Alhamdulillah, inshaAllah. Inshaallah, inshaAllah. Akka baay'inni kiyyaa hojii leenatti biyya galtee akkaawuntii si kenna mana kan raggachiisu. Amaatiin immoo akka gaarii taffeerta maal waajjima qabda. Yaa humnaa ol hojii yeroo jiru mucaa keessan kun illee laal ta'uu geesseerti du'aa eeguu dhiibi. Yaa Allah. Eessuma mucaa siin dhufuutu dhufaa jira. Hojii humnaa ol itti gaate gootu sodda jedhee akka gaafa. Mashaallah, mashaallah. Rabbiin egaa. Booriftaan isiniifis masjiida ijaaree isiniifis khayrii hojjetee duniyaa kanarratti kan jannata isiniif bitu ilmoo gaarii rabbiin isiniif kennu ga'a inshaallah. Amiin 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 inshaallah. Dhugaa godhi du'aayee baay'ee nu barbaachisa dhugaa dhugaa. Yeroo muraasa booda mucaa wayii kan siifida laayivii kanarratti eessuma kiyya Mansuur Jamaal ka jedhu jechuudha. Yaa'u daraasuu kan ta'e. Akkasii yeroo baay'ee wallaahi silaalla anastaayituun si kennu barbaada waan tokko irratti jechuudha. Yeroo baay'ee maammeen illee waa'ee chaaritii kana deeggarsa irratti hirmaanna yeroo baay'ee jechuudha. Hawaasni keenna baalee walloo keessatti bakka garaa garaa keessatti yoo rakkatan.
hirmaannaa yeroo baay'ee uummata keenya yeroo murteessaa keessatti qarqaa turuurratti hirmaataa turre. Wanti hojjattullee akkuma kana waan ta'eef si qofaa miti Mubaarak Musammaallee Kaayiroo keessatti nullee Dubaayi keessattii fi Oromiyaa guutuu keessatti waan humna keenyaatiin kan dandeenyuufillee hirmaataa waan dadhabneen hawaasa keenya hirmaachisaa turre. Karamati baas irra jirturra deemaa irra jecha nullee waan humna keenyaatiin haa ta'u malee nu itti kadhanna malee akka keessana godhuu waan hin dandeenyeef baay'eetti haala bareedaa irra jirta. Yaadnan guddaan sirraa jaaladde guddaan yeroo ammaa kana dargaggeeyyii araada garaagaraa keessa kufan yuunivarsiitii irraa eebbifamanii dandeettii garaagaraa qaba. Hojii uummatu kan dandeenya kan beekumsa qaban namoonni ati walitti gurmeessitee itti fuufaa jirtuun yaada baay'ee na injifateen. Hedduu yaada guddaadhaa beekama. Dhugaa dubbatu danda'ee yaada kana yaadaan hojjetu. Garuu humna waan hin qabne ati yaada kana qabattee deemaa jirta. Yaa dargaggoota yuunivarsiitii irraa eebbifamanii baatti yaada isaanii dhiyaatanii piroojektii yoo qabaatan waan isaan si dhiyeeffatanii atammoo maallaqa kennitee fi hojii seensisuun. Innaa wallaahi baay'ee yaada guddaadhaa gabaa dhufuu fi lammataa immoo. Nasri Aanoo dhahee tiktookii kan koo jechaadha. Leenkata dhuftee viidiyoo aan dalage san sirriitti komantii kennitee turte fooloo naa deebisi yaada tokko qaba. Pilaanii wayii qaba yoo ayyaamamaa taate guyyaa tokko taphannee bargite jechaa hordofaa hedduu waan qabuuf akka si injifatu hundumaa taba tokko waliin taphatu. Yoo si injifatte 1500 deeggarsaaf oolchita yoo na injifatte 1500 deeggarsaaf oolcha. Inshallah, I will, no problem. Anillee reenyu waan argamu sanarra qarshii 1500 deeggarsa hawaasaatiin hin oolchakino promise uummata keenya kan rakkate biyya. Inshallah. Yoo sirriitti ammoo qarshii 1500 ragaa wajjin hawaasa rakkatanii deeggarsa ayyamamaadhaa. Rabshin qabeessii fidaa Nasrii. Hin dhufa, hin dhufa. Reediidhaa Mansuur. 100%. Baka amreeri guyyaatti nu qabii Nasri Aanoolee kan jedhu fooloo naa deebisii 1500 kan nuuf injifadde hawaasa tokko uummata rakkataniif galatoo. Ayye Mansuur asirratti immoo xumurtee waan si dabalu waa tokko qofa si dabala. Nagaama Mansuur. Wanna si dabalu hin jiru dhugaa rabbi dubbachuudhaafi wama hawwii kooti agarsiisaarta yaa rabbi gaaf tokko akkuma namaanis dalagadhee bakka guddaa ga'e namoota akka ati jaartisa nafa kana illee sitti mun danda'u hedduudha waan ta'eefi si duukan jira si hordofaan jira maaliifi yeroo 2021 4 keessa waan akkasii lakkoofsa kiyya nagaafattee anis si ergee wal jijjiirree turre wal jala jirra. Hedduu si dinqisiifadha waanan hawaa ture hojjetteetta an dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hawwiin koo jijjiiramu namoota harka qalleeyyii akka jarri of hin jibbine akka jarri abdii horatan hin taha kalas maaliyyuu hojjennaan ilmi namaa yoo obse maalirrayyuu ga'uu danda'a kan jedhu barnoota guddaan ETV OBN irratti miidiyaa adda addaa irratti dubbatte irratti miidiyaa dhaggeeffachuu hin feene fa'a. Sababii ati jecha sana dabarsiteef haga dhumaatti dhaggeeffadheen jira jabaadhu sirrii jirta jabaa keenya si jabeeffannaa galatoomii nu jajjabaadhu siin jedhaa wallahi wannan jedhu jiru ijoolleen immoo mansuuree jechuun jira waa ofiiti ati keenya gana kana caala yoo dubbatan ammas immoo inni ati dhattee intalattee wajjiniin immoo dhaggeeffattee fi jette suni. Baay'ee nama raree baay'ee natti tole utuu nama tokko tokkooti maal taate kun maal waan biraa haasa'u danda'a ati immooyyuu akkasiin beekamtee argattu sitti qabattee ati sofii keetiitti beekamtee isinillee sitti beekamtee argattee hedduu namatti tola haalatti jirtu kun nu boonsa tiktookii Nasriillee meesenjeraan sheersii godha meesenjerii keessuma duraaniitti biti bilbilallee waan jijjiirteetti fakkaata. Sheerii sitti godhame sanjaraa Nasrii yeroo gabaabaa keessatti beellama sin hiiqabne dhuftee achirratti wal dorgamtanii wayii Nasriin akkuma jedhe waadaa sana guutu yookiin immoo Mansuur keenya silaa kan keenya qabeenyi keetis atis kan keenya waan jedhe sana bakka hin geenye yeroo gabaabaa keessatti tiktookii irratti dorgommii sanarratti wal arginan sin jedhaa galatoomii baay'een si dinqisiifadha.
Mansur ini dah balas terhadap yang wanita si baru jalan nasib ini. Ucu boleh wang kini Facebook kita terkini tu reposti. Wanita ucu tu namun ni rekte kesat tu arah boleh wang kini biar tarabak rajatak dari fitnama. Biar kini alat biar tarabak nak kesat namun ni jiranu ucu bayi rakisha. Bila tadi saya nama pakai ni apa sahaja kita buat, kalau tambah rebut desi ucur bersaing kiri, kalau tak ada pun barang tu pati jadi kan adik sani guru kuliah sani. Ia beri dah dan jatuh raka cara ini biu tak ada terku. Ilmar orang muat jago tu rajaran. Orang muat kau faham tu. Sebab itu juga untuk menggerakkan secara tidak wanita dapat sebab bila tu. Sebab sebab itu tapi yang tiga sajuran nama raka terima berbaru kami itu baca jiran untuk gaya sura. Biu tak undar tu ya cura. Biu tak memakai ni apa kan Dubai saat aku Saudi Arabia saat aku. Amerika saat itu, biu mereka rayukan juru, wangkana biaya kesak amat juru wajinin, walau tidak tak boleh tani, nus jolin as kesak juru, kalau tiu tu cuma kas biaya kerana kesak tidak kas, ojek kasih kan engkau tan tahu jere, namu tak indesine, aku ucung ku walau tu gurame, obole wangkai nyedur, ucung aku wogato aku kanu fatan tu juru, nuti amu guia terjadi jiran na, isar islami, wangkani tapi, ojek gari rajur tu, wangkana ojek juru habis, yo cara biu tak darat kan engkau tan tahu jere, nus gara kini awarisin. Degaru kami nusin degarra, muka politik yang jatuh ko Mansure Mansure jadi sini TikTok akan rata tiba, ia jatuh ko ia cura, ia turut efatiye, ia berkeran nadi ramti, jalka umti sih ujara lah ambek kapti, muka orang sumbete, jara lah karena oh misti, gapa kerin nama jara, garu duduk degu antara tu bete. Apa nuk tahu tanah tu Mansurin duduk bersung kawajet, Mansurio aja mama deh ya kami. Siapa kongo? Sadi torbatera nubira. Nama apa jelah balas si mami galun nanti su nama aftami sama malter gejar. Napa pai kat? Napa pai kat? Asuma angkat cu? Koi koi. Arah fugan ni si. Fati ada biar kita biar kau mana nampak sumbudi. Ergatet. Asin dubat duka mubefana jiran nanti. Kotu kotu kan apa sih jadi asin ada dubat tu sih jara. Ergatet sih kono. Mansur. Mansur. I remember nampe kari sesu. Intatas. Intatas intatas sabah miskin akhirnya. Intata. Eh, insyaallah, insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kami. Jadi Mansur. Faya dah alhamdulillah nak kaki. Walrabar name dia kan Ramadan kesel kerja tu re. Eh, sorry. Assalamualaikum. Faya dah sana kaki. Jadi kalau terapi. Siar kami untuk faham fikir bor olif tanda Allah Allah. InsyaAllah syami pesis. Eh, dah kamu al dah dapat fakat tak? Ah, awal saat itu cuma saat itu no, kat sini. Nampak tu. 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 Mansur, naga tini messenger ke tinsi erga, messenger ke tinsi erga. Antara TikTok ini nasri si, bela masih naga tini, bela level jira. Insya Allah.